Maraataan mana sharaa taaziyaa dhufee nama hedduu kana keessa akka hin banne je'ee haada fitti hidhe. Qajeeloo dhageeffadhu si fayyada. Mana sharaa dhufe bakka taaziyaa maraataan namni baay'ee taa'u jira. Nama kana keessan bada je'ee uf shakkee milikkata ofii godhe haada fi hidhe. Namni tokko nama tonkolanyaa wayii jiraami hogga inni waan kana hidhu arge irraa hiikee hogga inni rafe irraa hiikee ufitti hidhee asuma bira ciise. Maraataan hirriiba quufee hogga lafaa ka'e uf dhabe. Hedduu namni odoo deemuu uf dhabee beeka. Hedduu namni uf dhabe dargaggeessa hedduu uf dhabee beeka. Uf dhabe maraataan. Yogga laalu milikkanni irra hin jiru. Namticha isa moggaa hogga laalu namtichi kun milikkata haada hidhatee ciisu jira. Kuni ana kun eenyu jee maraataan. Maraataan amma gartaa kun ana ka haada qabu kun milikkata qabaami. Kuni ana kuni oo eenyu jee. Nama hedduu uf dhabee beek. Miskiina wallaahi. Hedduu uf dhabe. Akka itti deemuu wallaale, akka itti bobba'u wallaale, akka itti uffatu wallaale, akka itti dibatu wallaale. Uf dhabe jechuudha namni. Lammiin tiyya waa akkanaami. Akka itti filattus ni qabdi, akka itti dibattus ni qabdi. Odoo kitaaban qara'inuu. Nama jaartii teetirra bareedu yoo garte ija hin babaasiin. Namni jaartii teetirra bareedu tuulaadha. Sii gala akkin jiru kun. Jaartii tanarratti waan biroo fida jettee ija hin babaasiin. Sansalanni bololaa ka jaartii ida'uudhaa hin dhaabbatu. Yoo atumti bolola jalaa dhaabde malee inni hin dhaabbatu. Ummaan mana dhuftee abbaan manaa ablee qaqqarate jedhan. Hoggaa ablee qaqqaran re'eettiin akka jette jedhan nuti rimayaa korbeessumaa mooji jette jedhan. Ablee qaqqaran turree re'eef deemtiimi nuti rimaya qabnaa korbeessumaa mooji jette. Nama jimaa hatuu biyya takka dhaqee ooliyaa ta'e jedhan. Ka dur gandaa jimaa hatuun nama cinqe. Isumaa akkana biyya wali qabee xiqqo malee irraa baroodu kana namni dur gaafa inni jimaa hatu beeku bakka tana dhufe wadaaja kana keessa. Osuma namatti haasa'u ijaan arge beekee inni amma ooliyoomu. Rabbi nama nu beeku lafarraa haa fixu jee jedhan. Yaannahu waan dur san si tuqa. Ati dur akkanan turree siin jaa namni. Amma sii galee kana dheeysa namni kun eega takka xiqqoo kana wanni jee waan hamtuu dhaga'uu hin fedhu. Amma sii galee waan dur san aboo ati maal rabbi sodaadhu ganda keenya jimaa hataan turre yoo namni namaan jee wanni kun hagamta kana. Hin boonin namarratti. Waan rabbi si ban namni kun boona akkana lafaa ka'ee waan boonuu bar. Wahuma rabbi sii kenne takkaan boontaa bar. Beekumsa sii kenne saniin uf tuulta. Qabeenya sii kenne saniin uf tuulta. Aangoo sii kenne saniin uf tuulta. Yoo waa uumuma tana bareechee si uume nama birorra xiqqo fuulli masha xiqqo taate sanumaan uf tuulta. Bar bilaashitti sunuu waan rabbiitii bar. Ee miskiina wallaah. Wanni ati akkas godhattuun sun bar waan namaatii bar. Namuma suufa namaa ergifatee ceekuu lullulaa guyyaa oolee galgala galchetu. Ganama caayaa gabbayee waa kana xiqqoo ija banaa hadheessee luulluu takka quluu ni beeytaami luulluu takka quluu takka itti ol qabee hoggu takka lolla'ee gad dabarse duuba. Luulluu takka hoggaa dhawe yaa rab jee jee duuba. Yaa rabbi jiruu tana Haile Sillaasee nurraa hin garsiisin jee jee duuba. Ee wallaa. Kai asi tanas maal teessee afaan kata kai jaawumii hangusan wayi quudha. Bar jaarsi ittiin hafne bar xiqqoo gama gama asii kanaan dachii xiqqoo akaafan gadhawaniituma keessa gatta'anii irkatee bar akkana. Akkana woo kanaami. Luulluu takka dhaweetu. Yaa Rabbi jee jedhu. Jiruu tan Hayila Sillaasee nurraan garsiisin jee jedhu. Bar achirraa na kaasan hin quudhuuf kaasan hin quudhuu bar. Bar dhuga jee jaarsi dubbii laaftuun seedate. Gattee jiraatu. Intaltii jabduun Hijiraa habasha baate tun harmallaa taatee namni biroo hin fuudhu amma duruu nama guddaa taate. Nama itti erganii bar fuudhuu fedhan. Yaa ergamaa rabbi an rakkoo sadiin qaba jaartii isinii ta'uu hin danda'u jette duuba. Miskilaat. Shuf nama dhugaa wal dhugaa walii himee dhugarratti wal fuudhu jechuu beeku. Kijiba 100 dhandhaaranii eega wal fuudhanii sharxiin diigamtee guyyuu bultii nama mixaaxa oowwarra taa'u ta'uun sirrii mii beeku. Mixaaxa finiinaa wal jala kaayee beeka. Guyyaa dura walitti dhufu ni kijiba, booda kijiba san akka itti wal'aanu dhibaa beeka. Akkanaa jiraa beeka. Kijiba tarrisiise san booda hogga bultii walitti dhufte akka itti wal'aanan nama dhibe. Rakkoo sadiin qabaa warra isiniin ta'uu jette qajeeloo dhaga'uun nama fayyada. Rakkoo duraa an nama guddaadha jette. Waa nama jaartiif barbaadaniimi nama guddaadha jette. Shoof dubri akkas jaa beerri. Baranni hin dhukkubsadhe malee hiriyaan tiyya ijoolleedha uma jedhu. Miskiina. Wal sossobiina wal sossobaati. Miskiina. Asii galee. Ulaa'ika hum badiisaati jeje. Asii galee. Ani bar daa'ima hiriyaan tiyya daa'imaa bar. Dhukkuba akkana na godhe malee. Yaa akhi ani nama guddaa jaartii isiniin ta'u jedhe saraa. Talamaanii ilmaaniin qaba. Namni ilmaan qabu waa bultii namaatiin hin tolu. Saniifuu warra isinii ta'uu hin danda'u jette. Sadaffaan niin hinaafa. Hinaaffaa uumaatiin qaba. Amma isin bira dhufee warra nabitti hinaaffaa haarawa uumee isinillee jeequu hin barbaadu jette. Mee qissaa kana mee dubartii biraan naa gayaa mee. Silaa isinirra illee fuudhan galgala hogga galtanii ittuma himaa mee isin. Tuun isaa dhaggeeffattu. Dhiiras akkasuma. Dhiirti sobaan bultii jaarti isiin rakkata booda. Namni deemu kun artee yoo jenni malata. Qeensi itti kaayama. Ilkeen ni kaayama. Rifeensi ni kaayama. Kun ni kaayama. Kun ni kaayama. Kata minaa si himaa kana. Gowwaan ta'in. Namumti guyyaa ati ijaan garte kun galgala qeensa baasee xarabeeza irra kaaye. Ilkee fuudhee kaaye. Kana fuudhee kaaye. Kana fuudhee kaaye. San fuudhee kaaye. Maali namni kun jinni moo nama amma jiru? Namni sodaan itti jirtu maqaa Allaha ji'u yaa Allah maqaa ji'u kana yoo zakkare kanaan Rabbii isaa kadhate sodaa san Rabbi irraa oofu malee hin taane. Namni rakkoon itti jirtu yoo maqaa kanaan Rabbii isaa kadhate rakkoo san Rabbi isarraa fuudhu malee hin taane. Namni yaada fi hiraarii fi gaddi itti jirtu maqaa kanaan yoo Rabbii isaa kadhate maqaa kanaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hamtuu inni keessa jiru san isarraa fuudhu malee hin taane jechuudha. Barakaan, guddinni, ulfinni maqaan Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa Allaah ka ji'u kun uf keessaa qabu waan guddaadha tu. Namni laafan yoo isa rarra'e Rabbi isa jabeessu malee hin taane. Allaaha maqaa Rabbii kanatti yoo rarra'e laafaan Rabbi isa jabeessu malee hin taane. Namni xiqqaataa ture yoo maqaa kana rarra'ee maqaa kana qabate Rabbi isa guddisu malee hin taane. Miskiinni yoo maqaa kana rarra'ee maqaa kana qabate Rabbi isa duroomsu malee hin taane. Namni umnaawe ka kophaa jiru yoo maqaa Rabbii Allaaha ka ji'u kanatti rarra'ee kana qabate Rabbi Bakkuma rakkoon si qabde hunda jecha kana jetta. Allaahumma rahmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii xarfata ciin wa aslih lii sha'nii kullahu laa ilaaha illaa anta. Du'aa'ul karbi jedhaniin. Yaa Rabbi yaa Rabbi rahmata keetiin kajeela. Lubbuu tiyyatti nan irkisin yaa Rabbi. Lubbuu tiyyarra na irkiftee nan dhiisin nan lakkisin. Ani rahmata keetiin kajeela. Hanga libsuu ijaa takkallee nan dhiisin lubbuu tiyyarra nan dhiisin lubbuun tiyya ufiifuu akkaa garaan qabdu. Isirra nan dhiisin hanga libsuu ijaa. Yeroo dheeraa mi bar ijuma hanga libsatan lubbuu tiyya. Maraataa karaa fiiguun namtichi dhufee boo eessaa dhufte jennaan aakhiraan dhufe jee bar. Qajeelloon dhaggeeffadhu. Eessarraa deemta boo jennaan aakhirarraa hin deema jee. Aboo wannummaan nu dhibee wama aakhiraa kana. Hoggu takka qabriis nuun jette sheekkotiin. Siraaxiis jedhanii ibidda jahannamis jedhanii lubbuun asin nu galte. Mee waanuma ganda sanii nu odeessi yaa abbaa jeen jee. Yaa adeeroo balaan achi gadi hin jirtu abbumaa fudhatee dhaqaa jeen jee maraataa. Shuuf maraataa kana. Balaan gadii san humaan jiran jee abbumaa asii fudhatee dhaqaa jee. Asumaa namni geeffata malee jee. Kana waa kanaa. Abadan rabbiin balaa nutti hin fidu. Abadan fashala nutti hin fidu. Abadan.